Godamba Science Biyalisa Kesati Waldale Omishasani Agarsisaf Esan Kesam Magala Shashamanera Kanufan Misensoni Waldamishike Santoko Misensoni Waldicha Kabenya Umama Lemana Nanichati Argamura Meshale Tajajila Media of Tandabalatem Fayadu Bartotafi Kanin Tajajila Manakesaf Olan Agarsisaf Esaniru Obo Yusuf Mohammed Undesafi Durata Waldichati Mishikejecho Wambareda Akada Oromo Kenati Wambareda Labareda Tok Mishikenkun abeenya uumama keenna hunyeet addunyaa dhiyeessuuf maayikoota kanneen asin duratti sibiila irratti fayyadamaa irraa namoonni baay'een nuti amma isaa kana haalatti namni itti fayyadamuu danda'uun akka miidiyaan tokko yoo dhufee jedhe ka ofillee duma jiru kanaatti itti fayyadameeti addaan buqqee keeti wanti hundisaa haga gadii buqqee shaanxaa keessa godhamuu ka danda'u leemman biyya keenna jiru yaayabbaa isaati leemman yaayabbaa kanneen bifuma isaatiin hunyeeti qulqullinaan gabaa dhiyeessaatiin jira kunis kan mobaayiliiti. Beekumsa ogummaa barnootaan argamuu fi meeshaalee ammayyaatti fayyadamuun hojjechuun otuu danda'ame meeshaalee baasii doolaaraan biyyoota alaatii galshaman biyyattii keessatti leemmanarraa hojjechuun akka danda'amu simaniiru. Mootummaan diizaayinaroota ijoollee kolleejjii baratan hojii uumama kana qofan isa ta'anii saba keenya gabanii bakka oomishni kun jiru gabanii nama barsiisanii oomisha naannoo fi hojii namuu gabaa bakka dhiyeessu mootummaa haala mijeessuun. Kaarkaan bocu kana maashiniin akka nu hojjannu nuti meeshaa jaalatame kana gabaa bal'innaan gabaa akka to'atuu fi minzaarii alaa dhufu hambisuu akka dandeenyu akka mootummaa nu gargaaruu fedha qabna. Boraatii dabalatee meeshaalee aadaa Oromoo tajaajila nyaataa fi miidhaginaaf gargaaran kanneen biroo agarsiisaa kan jirtu immoo dorgommii miis tuurizimii Oromiyaa irratti lammaffaa kan baate shamarree Qananii Bayyanaati. Kuni boraatii jedhama kan hojjetamu mukarraa tunimmoo qabee dhalaa jedhamti kunimmoo callee mormaatii kan hojjetamu gaafarraa mormaa isaarratti akka nyaatti godhatanii ittiin bareedu jechuudha dubartoonni keenya kunimmoo gaachana kan jennuudha kan hojjetamu gogaa roobii fi meetiirraa. Baay'ee jabaadha waanuma tokko hin uruuni kana qabatanii lolaaf bahu jechuudha yeroon keenya duraan. Baay'ee bareedullee aadaa keenyallee gadhiisuu hin qabdu kan beekamnullee kanumaan. Deettan ministiraa ministeera maallaqaa Dr. Iyyoob Takkaalinyin daawwannaa taasisanirraa maallaqa hubatan gaafanneerra. Seektara tuurizimii Itoophiyaan humna guddaa kan qabatu kan argine akkuma argine egaa naannoo hundumaa irratti tuurizimiif kan ta'an humni gurguddaa akka jiru argineerra. Kun dhokkotee ture liidarshiippiin biyya beeku. Humna biyyaa baasuu danda'u agarsiisuu danda'u waan dhufeef humna karaa tuurizimii qabnu kan babaasaa jirra. Qabeenya damee tuurizimii misoomaa jiru daran babal'isuudhaan dinagdee biyyattiif galii guddaa gochuuf xiyyeeffannoo jiru daran cimsuu kan barbaachisu ta'us hubachiisaniiru. Kana qabna jechuun waan tokko sanammoo jirurra oolchite akkuma itti maallaqatti geeddaruun immoo waan gara biraadha. Kanaaf karaa mootummaa. Kutannoo guddaa jira akkuma argitu investi godhamaa jira horii nuun kanatti baasne kuni horii guddaa fidee dhufa Itoophiyaan tuurizimiidhaa bileena hedduu dolaaraan argachuu hin dandeessi. Inni jalqabame kun cimee deemuu qaba asuma jedhuun dhaamsa erguu barbaadan. Bal'ina lafaa biyyattiin qabdu keessaa dhibbantaan 60 gammoojjii ta'uu kan himan deettaan ministiraa ministeera jallisii fi naannawa gammoojjii Dr. Birhaanuu Leenjisoo agarsiisichi qabeenya naannawa gammoojjiitti jiru beeksisuu fi misoomsuuf hedduu faayidaa qaba jedhani. Waan as jiru waan achittaf immoo adda baasne fuundurattis ministeera tuurizimii wajjin taane. Garasitti akka babal'annus nu gargaara akkamittan caarraa kanatti fayyadama jedhee akka gaafatu san immoo oggaa godhu biyyaafis ofiifis lammii biraatiifis gahee irraa eegamu akka godhu gargaara jedheen abdadhaa waan gaarii waan bareedaadha. Daawwannicha irratti qabeenyawwan damee tuurizimii misoomsuu barbaachisuu fi misoomsuun danda'ame agarsiisaaf dhiyeeffamaniiru.